Ashamar kafoni akam jirtu kabajamtoota daawwattoota horni miidiyaa kun qophii keenya gungummii karaa horni miidiyaa isiniif dhiyaatudha. Qophii gungummii keenya irratti Oromoon ofiisaatti maal gungumu, walitti maal gungumu, akka biyya keenyaatti guyyaarraa maaltu gungumamaa wal kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaatee jira. Qophii kana qopheessuun hanga xumuraatti waliin kan turu Allalisaa Dhaabaati. Isinis daawwattoonni horni miidiyaa kana like, subscribe gochuu hin dagatinaa. Yaadaaf qeeqa qabdan komentii jalatti barreessuu ni dandeessu. Egaa qophii gungummii keessatti keessumaa taatee biyya keenya Itoophiyaa keessatti karaa qaamota dhuunfaas ta'e karaa qaama mootummaatiin uummata keenya Oromoo irratti gahu qabadheen karaa horni miidiyaa guyyaa guyyaatiin isiniif dhiyaata. Har'as qophii gungummii qabadhee dhufeen jira. Hanga xumura qophii kootti na waliin turaan immoo affeerraa kooti. Egaa qabxii tokkoffaa yookaan gungummii tokkoffaa guyyaa har'aa keessumaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ibsa guyyaa har'aa baasee ibsa isaa kana keessatti waraana bilisummaa Oromoo yookaan ABO shanee Shawaa keessatti nama 150 boojineera kan jedhu irratti isarratti adda bilisummaa Oromoo yookaan ABO maal akka jedhiif akkasumas immoo ministeerri haajaa alaa kan ta'e ministeerri haajaa alaa Ameerikaa muummee ministeera Itoophiyaa jiran Dr. Abiy wajjin guyyaa har'aa bilbilaan haasa'anii jiru. Isarrattis maal akka isaan haasa'anii fi lola naannoo Amaaraa akkasumas immoo waliigaltee keessumaa Tigraay keessatti keessumaa muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa lama dura qaama simbushoo yookaan mootummaa simbushoo ofii keessan filadhaa jedhanii uummata Tigraayiif dhaamsa dabarsanii turuun yaadatamu. Isarratti keessumaa gareen Dr. Gabroon maal akka jedhanii fi shamarree dookumentarii uummata Oromoo irratti hojjette keessumaa EBS irratti affeeramte guyyaarraa maaltu karaa abbaa manaa ishee darbe kan jedhu qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Hanga xumura qophii kootti na waliin tura. Egaa qabxii tokkoffaa yookaan qophii gungummii tokkoffaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shamils ibsa isaanii guyyaarraa keessatti waraana adda bilisummaa Oromoo yookaan ABO shanee Shawaa keessatti nama 150 boojine kan jedhu ibsi har'a bahee jira jechuudha. Kana keessatti viidiyoo fi akkasumas suuraatiin dabalamee kan gadhiifame guyyaa har'aa jechuudha. Kana keessatti dhuguma waraana adda bilisummaa Oromoo Shawaa keessatti boojame kun isa yeroo ammaatti musa duriitti kan jedhu uummata tokko keessatti komii kaasee jira jechuudha. Kanaaf bakkeewwan garaagaraa keessatti keessumaa lolli waraana adda bilisummaa Oromoo fi waraanni mootummaa yookaan raayyaan ittisa biyyaa gaggeessan kana keessatti qaamota hedduu yookaan immoo namoota dhuunfaa yookaan nama nagaa dhumaa turuun ni yaadatamu. Keessumaa waggoota muraasa ta'etti bakkeewwan garaagaraatti uummanni hiyyummaaf saaxilamaa jiraachuun ni yaadatama hanga guyyaa har'aatti jechuudha. Kanaaf ibsi guyyaa har'aa karaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa bahee kun dhuguma Shawaa keessatti waraanni amma kanatu harka kenname waraana amma kanatu boojame akkasumas immoo dhuguma raayyaa ittisa biyyaatu boojii waraana kana kan jedhu hunduma keenya wal nama gaafachiisa. Kanaaf gareewwan hedduudha keessumaa meeshaa dabalatee akkasumas immoo rasaasa hundumaa dabalateedha ibsi guyyaa har'aa karaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa bahee ibsa walirratti baasuun kun yeroo baay'ee akkasumas waraana adda bilisummaa Oromoo qaamota mootummaa yookaan immoo qaama mootummaaf ergamu poolisii raayyaa ittisa biyyaa bakkeewwan garaagaraatti boojineera kan jedhu akkasumas wayyaa irraa baasee qullaa yeroo mul'isaa jiru ni mul'ata jechuudha. Kanaaf ibsa walirratti baasuu nam tokko nam lama booji'anii kun akkasumatti sooshaal miidiyaa yookaan siyaasa fayyadamuun kun hangas waan dhaabbate hin fakkaatu. Kanaaf wanti har'a keessumaa ibsa karaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa ABO shanee irratti keessumaa nama 150 Shawaa keessatti qabamanii yookaan harka kennan kan jedhu kun hundumaa biratti yookaan waraana adda bilisummaa Oromoo biratti komii kaasuun isaa waan hafe miti. Hanga ammaatti garuu nama 150 Shawaa keessatti waraana adda bilisummaa Oromoo qabame mootummaan baasee irratti adda bilisummaa Oromoo yookaan WBO'n deebii yookaan immoo kanarratti deebii waan deebiseeru hin fakkaatu gara fuulduraatti deebisa yoo ta'e isas qabadhee isiniif dhiyaata. Qabxii lamaffaatti yeroo darbu muummee ministeera Itoophiyaa fi ministeerri haajaa alaa Ameerikaa guyyaa har'aa bilbilaan akka haasaan himamaatti jira jechuudha karaa ibsa Dr. Abiyyiitiin jechuudha. Kanarratti keessumaa ibsi isaan yookaan immoo marii isaan taasisan keessumaa wal dhabdeen biyyoota ollaa keessumaa Itoophiyaa fi Eertiraan haala yaaddeessaarra yeroo jiraniif akkasumas immoo waraanni gama lamaan daangarra qubatee akka jiruu fi dirqama isaa bahachuuf keessumaa ajaja qofa kan eeggachaa jirudha jechuudha. Gama lamaaniinuu keessumaa waa'ee ulaa galaanaa irratti jechuudha. Walgaarreffannaan muummee ministeera Itoophiyaa fi Isaayyaas Afeworqillee qaama biraa dabalachuun isaa waan hafuu hin fakkaatu jedhamaa jira gara aktivistoota jechuudha. Kanaaf ministeerri haajaa alaa yookaan immoo ministeerri haajaa alaa Ameerikaa guyyaa har'aa muummee ministeera Itoophiyaa wajjiraan kan inni bilbilaan haasa'e waa'ee Eertiraa fi akkasumas immoo
waa'ee Victoria yookaan marii Tigraay keessatti yeroo kanaan dura mootummaan waadaa galee fi ammas raawwatamuu hin dandeenye. Kanaaf gaa mariin yookaan lolli Eertiraa fi Itoophiyaa gaa akkuma giddu galinsa Ameerikaallee godhachuu akka danda'uu fi mariin kun nagaan xumuramullee danda'a kan jedhamu amma ibsi bahaa jira jechuudha gama lamaaniinu. Kanaaf gaa marii isaan irratti taasisan bilbilaatiin waa'ee Eertiraa fi Itoophiyaa ulaa galaan argachuu qabdi akka hin qabneef akkasumas immoo marii Victoria keessatti Tigraay wajjin taa'ame amma Tigraay yeroo dhiyoositti nagaa dhabamuun ni yaadatama. Kanaaf wanti amma Itoophiyaa fi Eertiraan waa'ee lolli isaanii yookaan wal dhabdee Isaayyaas Afeworqii fi muummee ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed jidduu jiru karaa ministeera Haajaalaa Ameerikaa yookaan marii har'a irratti furmaata argachuunsaa waan hafuu hin fakkaatudha. Garuu marii kanarratti bal'inaan kan isaan mari'atan yeroo biraa qabadheen isiniif dhiyaadha. Gungummii yeroo biraatti yookaan gungummii gosa biraatti yeroo darbu lolli naannoo Amaaraa keessumaa faannoo fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti taasifamaa jiru ammas haala yaaddessaa keessa akka jiruu fi uummata nagaa gaagaa akka jiruuf akkasumas bakkeewwan garaagaraatti faannoon humna dhabaa dhufuunis ammas baramaati jira jechuudha. Kanaaf ibsaarraa keessumaa raayyaan ittisa biyyaa baasee bakkeewwan garaagaraatti faannoo booji'uu fi akkasumas irra caalaa Gojjam keessaa fi Shawaa keessatti bakkeewwan garaagaraa deemtee xalayina Amaaraa jiranitti sadarkaa guddaatiin raayyaan ittisa biyyaa namoota faannoo deeggara yookaan immoo faannoo baay'ee harkaan qabuuf akkasumas immoo warra kaanii injifate yookaan hidhaa akka jirullee ibsa isaarratti baaseeti jira jechuudha. Kanaaf keessumaa naannoo Amaaraa keessatti yeroo irra deddeebiin faannoon erga qaamota garaagaraatiin deeggaraman yookaan immoo namoota biyya alaatiin deeggaramanii uummata keessumaa bakkeewwan garaagaraatti namoota nagaa dhukkaamsuuf akkasumas konkolaataa irra buusanii ajjeessaa turuun ni yaadatama jechuudha. Sadarkaa olaanaa dargaggaanii sadarkaa amma yookaan yeroo ammaa kanatti immoo raayyaan ittisa biyyaa olaantummaa gonfadhe akka jedhuu fi akkasumas guutummaa guututti faannoo balleessuu nan danda'a kan jedhu ibsa isaa keessatti amma bahaatii jira jechuudha. Kanaaf wanti amma ta'amaa jiru yookaan immoo wanti faannoo fi raayyaa ittisa biyyaa gidduu jiru uummata nagaa yookaan uummata Amaaraa namoota nagaa hagaa ga'uyyuu malee faannoo waan dadhabsiise yookaan faannoo waan laamshaasee fakkaata jechuudha. Kanaaf bakkeewwan garaagaraatti keessumaa sadarkaa abdii kutannaarra akka ga'an faannoon ibsachaati jiru. Kun immoo gara fuulduraatti dhuguma guutummaa guutuutti raayyaan ittisa biyyaa faannoo kan harkaan qabeeffamoo faannoon kun humna godhatee bakka isaatti deebi'a kan jedhu hunduma keenyaaf gaaffiidha. Inni itti aanu waa'ee Tigraay keessatti muummee ministeera Itoophiyaa guyyaa lama dura mootummaa ofii keessa yookaan mootummaa siniitoo filadhaa jechaa turuun ni yaadatama keessumaa karaa imeelii Dr. Abiy Ahmed akka ergan jechuudha. Kanaaf keessumaa namoota tilmaamni ta'ame keessumaa warra duraa dabalatee ammas immoo namoota haaraa dabalatee tilmaamni ta'amaa tureera. Garuu tilmaama kana keessatti harka caalaa kan argate hanga ammaatti ifa bahuu haa baatu malee kanarratti gareen Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'el kanarratti komii kaasaa jiru jechuudha hanga ammaatti. Kanaaf wanti muummee ministeera Itoophiyaa yookaan wanti Abiy jedhe nuun ta'u yookaan immoo nama nu filachiisuu hin danda'u yookaan immoo kan inni jedhe nuun ta'u jechaa jiru jechuudha. Gareen Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'el kanaaf falmi guddaa kaasaa jiru gareen isaanii jeneraalota dabalatee jechuudha. Kanaaf obbo Geetaachoo Raddaaf Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'el yeroo dhiyooteesitti wal dhabdeen isaanii haalumaan akkatti fufee fi amma immoo obbo Geetaachoo Raddaa yookaan Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'el otoo hin taane wal dhabdeen isaanii Dr. Gabrsoonii fi sadarkaa muummee ministeera Itoophiyaa yookaan sadarkaa federaalaa gahee jira jechuudha. Kanaaf namni Abiyyi nuu muude yookaan Abiyyi nuu muuduu hin danda'u jedhanii jiru jechuudha gareen isaanii yookaan gareen Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'el. Kanaaf obbo Geetaachoo Raddaa hanga ammaatti aangoorraas hin buune bakka isaas immoo namni hin buune. Kanaaf uummanni nagaan Tigraay keessatti gaagamuuf akka jiruu fi sadarkaa bu'uuraalee misoomaa boba'aa dabalatee akkasumas immoo warreen uummata Tigraay yookaan immoo namoota fayyaduu kan danda'a kan jedhamu Tigraay galaa akka hin jirre amma dhorkameeti jira jechuudha. Kanaaf uummanni Tigraay yaaddoo qabu ammallee ibsachaa akka jiruu fi waraanni lammaffaa banamuuf akka jirullee ammas dhaggaammiirra akka jiran Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'el himaati jiru. Kanaaf sadarkaa yookaan immoo aangoo fayyadamaniif jedhanii Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'el uummata Tigraay rakkisaa akka jiranii fi lolli lammaffaa banameellee uummata Tigraay miidhuu akka danda'u ibsamaati jira. Maaliif gama Dr. Gabrsoon Gabra Mikaa'eliin kan muummee ministeera Itoophiyaa jedhanii fudhatan taanaan obbo Geetaachoo Raddaa immoo aangoo isaarra hin buune taanaan nama mataa isaanii filachuu hin danda'an taanaan uummanni Tigraay rakkoo hamaaf saaxilamaa akka jiru beekamaadha. Isarra darbee sadarkaa boba'aan garaagaraa akkasumas immoo ibsaa dabalatee Tigraay keessa akka cituuf illee amma ergaan darbee jira jechuudha. Kanaaf sadarkaa yookaan aangoo Dr. Gabrsoon yookaan nama tokko dhuunfaa nama tokkoof yookaan faayidaa nama tokkoof jedhanii uummanni Tigraay gaaga'umsa hamaaf saaxilamuuf akka jirullee argamaati jira. Kanaaf kan muummee ministeera Itoophiyaa jedhe yookaan kan inni nuu fileef nuun ta'u yookaan immoo
inni nuuf nu danda'u kan jedhu gama isaaniitiin ergaan guyyaa dhaasii darbaa jira kada fuulduraatti gamaala akka ta'u walumaan kan laallu ta'a inni dhumaa gaa dokumentariin gidduu kana keessumaa Burtukaan Tamasgeeniin keessumaa EBS irratti yookaan miidiyaa EBS irratti affeeramtee dokumentarii uummata Oromoo irratti hojjetame ammas kan fashalaa'ee fi dhugaan jiru ammas gadi bahaa jira jechuudha dubartiin kun Damdooloo Yuunivarsiitiitti illee kan barannee fi bara 2012 kan lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha kan isheen intiraansii kutaa 12 iyyuu fudhatte kanaaf gaa sadarkaa isaa takka Damdooloo Yuunivarsiitiitti barattee takka Harammayyaa takka Hawaasaatti jedhama hanga ammaatti qulqulloon garuu guyyaa har'a keessumaa abbaan manaa ishee ana qofa otoo hin taane uummata hedduu akka salphiste jedhee irra ibsa kennee jira abbaan manaa ishee hojjetaa baankii akka ta'ellee guyyaa har'aa dubbatamaati jira jechuudha kanaaf sadarkaa isaan uummata Oromoo salphisuu fi hammayyuu jibbinsa isaan uummata Oromoo irraa qaban miidiyaa isaanii dabalatee gaazexeessaa dabalatee akkasumas immoo namoota dokumentari kana qopheessan dabalatee akkasumas immoo hoogganaa yookaan muummee ministeera Itoophiyaa dabalatee akka isaan jibbinsa uummata Oromoo irraa qaban ammas argamaati jira jechuudha kanaaf nama jireenya mataa isaa jiraatu yookaan dubartii jireenya mataa ishee akkasumas daa'ima mataa ishee qabdu irratti dokumentari qopheessanii uummata Oromoo irratti akka guddaa gaggeessan garuu umri isaanii ofumaa waan salphatan fakkaata jechuudha kanaaf wanti isaan yaadan akka isaan yaadan ta'uu haa baatu iyyuu malee gaa dhugaan jiru kunoo gadi bahee akkasumas immoo wanti kun soba akka ta'eef illee akka uummanni Oromoo jibbinsa uummata gara biraa qabu yookaan immoo cakkaanyi yookaan immoo laphee dhiifama akka hin qabne tokkotti yeroo isaan gadi ba'an isheen imimmaan buusee imimmaan miidiyaa irratti buuse kanas uummanni hundi bu'aa ture jechuudha dhuguma seeyame garuu gaa wanti kun dokumentari sobaa kun akka sobamee argamaati jira jechuudha kanaaf wanti amma isheen miidiyaa kanarratti jettee fi hojjetaa miidiyaa sana dabalatee akkasumas gaazexeessota dabalatee yakka guddaa uummata Oromoo irratti akka isaan hojjetaman argameeti jira maalumaafuu miidiyaan cufamu otoo hin taane otoo miidiyaan kun kan Oromoodha ta'ee yoona miidiyaan cufamu miti namoonni achi keessaa iyyuu hundi isaanii lubbuun isaanii waan jiru hin fakkaatu kanaaf gaa namni Itoophiyaa keessatti hangam akka wal caaluuf seerri Itoophiyaa hammam nama hunda wal qixxee ilaala kan jedhu hunduma keenyaaf gaaffiidha kanaaf amma ofii ishee akka isheen faannootti dabalamtuuf akka isheen mootummaan ishee gaaga'ee ishee ajjeesu tokkotti yeroo isaan amma dokumentari qopheessanii dubbachaa jiran ni mul'ata maalumaafuu amma dhugaan jiru gadi baheeti jira kanaaf dhugaan uummanni Oromoo qabu ammas baramee jira garuu dokumentari soba uummata Oromoo irratti hojjetame ta'us argameeti jira jechuudha dhumarratti gaa yookaan gugummiin kun dhumaa gaa uummanni karayyuu rakkoo ammaaf saaxilamaa akka jirus ammas gadi bahanii dubbatachaa jiru jechuudha bakkeewwan garagaraatti keessumaa gaa sababa garagaraatiin uummanni karayyuu qeessaaf qabeenya isaarraa buqqa'ee turuun ni yaadatama ammas gaa uummanni karayyuu dhalattoon yookaan ijoolleen isaanii barumsa akka barachaa hin jirreef akkasumas immoo ofii isaaniirra rakkoo ammaaf saaxilamaa akka jiranii fi bakki isaan jiraatan illee rakkoo qaala'insatiin akkasumas immoo nyaata garagaraa argachaa akka hin jirree fi mana isaanii yookaan qe'ee isaaniitti deebi'uuf haalli hawwii guddaa otoo qabaniiti qe'ee isaanii sababii nageenyaa dabalatee akkasumas immoo sababii hongee fi akkasumas bakkeewwan garagaraatti rakkoon achi keessa jiru otuma jiruuti kanaaf rakkina hamaaf saaxilamaa akka jiranii fi namatti himatanii yookaan mootummaatti himatan illee gama mootummaatiin ilaalcha keessa galame otoo hin ilaalamiin hafuun isaanii gadi bahanii dubbatachaa jiru kanaaf rakkoo hamaan uummata Karrayyuu irrallee akka jiru hanga ammaatti irra deddeebiin dubbatamaa jira kanaaf beelli guddaan uummata Karrayyuu qabatee akka jiruu fi isaan irra darbee beelladoonni bakka sana jira yookaan qabeenyaaf qe'ee isaaniirra horii akkasumas immoo saawwan garagaraa bakka jireenya isaaniirra fuudhanii bakkeewwan garbiraa yookaan bakka amma jiraachaa jiran yeroo jiraatanitti bishaan dhugaatiillee saawwan isaanii horiin isaanii dhabanii akka jiran ofii isaaniillee bishaan dhugaatii bakka sana akka hin jirrellee irra deddeebiin dubbatachaa jiru kanaaf mootummaan gama isaatiin uummata Karrayyuu haa ilaaluudhanii gadi bahanii dubbatachaa jiru kunis gama keenyaan uummata Karrayyuu rakkoo fi dararaa adda addaa keessa jiru akkasumas beelladoonni isaanii dhumaa waan jiraniif gama mootummaatiinis ta'e qaamota garagaraatiin namoota nama deeggaraniin haa ilaalamuun dhaamsa kooti egaa kabajamtoota daawwattoota horni miidiyaa qophiin kun gumbii koo guyyaa irraa qabadhe kan hanga ammaatti daawwataa turtan ture qophii kan qopheessuun si waliin kan ture lalisaa dhaabaati qophii kun gumbii biraan hanga walitti deemtu immoo qophiilee horni miidiyaa waliin turtii gaarii qabaadha.